argine waan ta'eef. Mi'ootii irraa kaasaa. Kennaa koomiyuutii irra kaasa. Ishee galatoomaa jedhaati. Aski anin dubadha bannaati. Halima sesime munai Halima sensis ka Halima tensikim Halima. Ayyee obsaa ummaaf naan mi'ootii qabadha. Ayyee. Okay, ani waan jechuu barbaadu tokkoffaa irratti uummanni Oromoo kaagadhaan waliin dadhabdanii sagalee nu ta'aa turtanii guddaa isaan galatoomaa haati tiyyaa miti haati tanama hundaati Ummaaf naan sagalee gadi qabi ummaaf naan sagalee gadi qabi bilbila kee. Sagalee gadi qaban kanna si bareechee malumaatti. Ayyee dubbadhu. Haati tiyya bichaa miti faduute ta Oromoo hundaati. Akkaataa isii itti duute illee haala addunyaa irra hin jirreen duute anama sa'aatii kanatti waa'ee birrii illee osoo hin taane sijjamar birriin kun illee ka guurame haadhattiin manaa baasuu diddee jennaan sijjamar nu kadhachuuf miti kaasirra haadhattiin manaa jalqaba dubbadheera abshiru maqaa kootiin kadhatame birrichi malee maqaa keessanii miti. Ani waan miidiyaa kana dhugaa rabbi jechuudha akkuma namni sii ta'u jiru akkuma namni sii ta'u jiru namni si kuffisillee jira. Ani miidiyaa irratti miti birrii kadhatamee naa kennamu miti ka ofii hojjedhee yoo nama kennuuf hin qabu argite haati tiyya duuteetti waan ta'eef. Abshir obboleettii koo. Abshir. Kanaafuu ani waa'ee birrii osoo hin taane birrii ID'f guurame ani ID sanis bahee hojjetachuun barbaadu kalaas birrii bareedaan hojjedha haadhatti biratti hojjedha haadhatti waliigalee baheera irrattis naa kenniteetti. Iraftii kiyya haga qidaamee fixadhee jedhe ani itti deebi'ee hojii kiyya hin hojjedha rabbiin sabrii fi naaf haa kennu. Dhimma birrii kana dhiisaati afaan danda'ameen anamma haga afaan Oromootiin dubbadhe kana odoo hagadha afaan Amaariffaan sagaleen ta'ame yoo taana qaata falli wayii kenname dhugaa rabbii isiniin jedha. Haadhatii akkasii ajjeese akkasii mana keessa kadhadha jechuudha dhugaa rabbii. Kalas. Halima kalas. Dhiisaanii waa'ee birrii kana bakka dhiisaanii haafu yoo barbaadan haa gatamu gadi baasamee bakka. No. Dhiifama simbuusee hunda keessan buusee kophaa dubbadhaan inni akkana ammoo. Mubaarak abbaan barbaade gangalatee abbaan barbaade iyyee dhaamsa koon dhaammadhee mana cufadha dhaggeeffadha ummatu. Lala miiraan hin deemu waan abadan miiraan hin deemu. Obboleettii koo yaada kee fudheera. Sagalee siif ta'an innati barbaaddu gaafa duraas gaafuma jalqabaa birriin barbaadu ani kunoora addi duniyaadha boraakiraadha dhaggeeffadhaa ummatu gaafuma jalqabaa isiin mana hojii keessa teessee kushiinaa namaa keessa teessee dhaabattee boossee iyyitee jennaan luulaa maal wayya birrii walitti qabnee mucaa kana achi keessaa baafnu jennaan kunooti luulaanis munaanis eeyyee yaada bareedaadha jedhamee ummanni keenya gara laafessi galatoomu birrii 671 walitti nuu buusee yeroo nu madaamii biyya kanaatti hin beektu warri Dubaay inaasaamu miira keessan galaan haati duurra anduunaa wayyaa haadha namaa jettaati haadha sareedhaaf garaana nyaata rabbii koo keessa koona argaadha saree yeroo sii sareen duudaan yeroo sii ilmoo gurratte karaana deemtu imimmaantu na qabaan yeroo allaattiin ilmoon jalaa dhunaan jaljeessa tokko yaadattu yoo ta'e ilmoon irratti duunaan gogaa baadhattee deemti. Feesbuukii irra deemaa ture viidiyoon sun. Ilmoon duunaan du'aadhuma sana qabattee deemti. Kanaafuu ajandaa maallaqaa kana mucaan gaafuma achi keessaa si baafna jennu mucaa naa qabaa akka inni murtee naa fudhatu naa godhaa jette. Ammas sanuma jette. Kabajamtoota jaallatamtoota birrii Itoophiyaa 671 walitti nu buuftan galatoomaa ulfaadha. Birriin keessa walitti bu'ee jiru 671. Ajandaan birrii cufamee galmeessaa obboleettii keenya amannu jaallannu kabajnu luulaa amma gaafa si waamnee murtee tokko murteessinee sitti himnutti amaanaa keenya suma bira kaa'annee jirra. Asi sochoo achi sochoo ajandaa birrii cufnee jirra. Amaanaa keenya walii galleetu walitti qabne birriin sun haa taa'u. Qoy. Birriin sun haa taa'u.
sagaleetti deebina ammarraa kaabni. Dhageessanii garaa gubatee jira. Bucoosii wanni haasa'uu na dha'uu yaadda. Wanni afaan na qabe garaa waa dhale ilmoodha obboleessa jaraati jedheen of qabaatu yaadda. Dhageessanii obboleessa jaraati maal jedheen jara biratti dubbadhaadhaaf malee keessi koo nama laataa jira. Ibiddannatti qabatee jira. Rafiitiin dhabe wallaahi dhimmi kun rafiitiin na dorgi. Mataa keessan na deemi. Gurbaan kun haadha koo ajjeese. Haadha keessan hunda ajjeese. Akkanatti kan hin dubbanne waan na godhe jira. Maal ta'us obbolaadha namni maal laan jedha. Obbolaa jaraati. Jarumtuun modee deebi'anii maal laan jedhu na qabaatu. Kanaaf waa'ee gurbichaa afaan Amaariffaatiin afaan beellu hundaan harraa kaamnee dubbanna dhimmi maallaqaa akka bor waan jenneef isinitti himne 671 lafaa qabu hataa'u itti deebina yeroo biraa qas jennee itti deebina. Haati maallaqa kanaaf hin duune ijoolleenis maallaqa kanaaf hin boonye sagalee nuu ta'a barbaadan ammas jecha obboleettii keenya sagalee nuu ta'a. Yoo dhugumaan haadha malee dubartii malee biyya duniyaa kana irratti dhageessanii haadha malee biyyi duniyaa kun haadha malee hin tolu dubartii malee hin tolu hundi keenyaa beenna. Dhugumaan yoo haqqii haati haqa qabaatte gurbaa naannoo Arsii Nageelleetti haadha galaafate ijoollee miidiyaa irratti barreeffamaan nus haadha keenya ajjeesuuf deemna jedhanillee dabalatee akka waan haadha ajjeesanitti to'annoo seeraa jala nuu oolanii murteen barsiisaa ta'e angara kootiin akka Mubaarak Musammaatti yaada koo yeroon qophaa koo kennadhu miidiyaa irra taa'ee nama 3,500 irratti qoosaa haadhaa ana bira qoosaan haadhaan jiru seerri haaraanuu tumamee nama haadha ajjeese kanarratti harkaan fillaaleessaa barsiisaa ta'e fudhatamuu qabaa. Mucaan sun nuu fannifamuu qabaa. Warri koomeentii jala deemtanii bakka nu viidiyoo hojjennetti seerri nama ajjeesaa jedhu hin jiru. Ijoolleen tokko kan ganamni keessan galgalli keessan badaa warra nama ajjeesuu barate naan jedhan. Obboleessoo haadha ajjeesee utuun humna qabaadhee mucaan kun guyyaa tokko hin bulu. Akka waan inni haadha koos ajjeese tallaale'an. Kanaaf bakka jirtanu sagalee taatanii murteen ariifachiisa beellama maaliitti fudhatamaan yeroo beellama maalii kennamaafi yeroo beellamaa qaxaroo kan minaamin manni murtee dhumti yeroo beellama maalii itti kennaa jira. Ilmaan haadha kanaa biyya jiranu erga akkas baay'ee ta'anii jajjabaatanii mana murteetti deddeebi'anii yoo maallaqa hin qabne maallaquma jirurraa fayyadamanii akka murteen laaleessaa fi barsiisaa ta'e mucaa kanatti kennamu irratti hojjetamuu qabaa jechuudha. Utuu haadha ilmoo danuu hin qabaanne silaa ammas akkuma baratame anu nan gala silaa biyyatti ammas galeen dhimma kana qabadhee deema xabaqaa wajjin. Alhamdulillah ijoollee danuu qabdi biyya duniyaarra. Ilmoo qabaachuun gaafa akkanaatiif. Ilmoo qabaachuun gaafa du'aniif. Dhiigni haadha kanaa jalqabarra warra lubbuun jirtan ulka jira. Tokkoffaa ilmaan hundi yaatanii ummata naannoo kaaftanii fira kaafattanii murteen hatattamaa akka mucaa kanatti kennamu gootanii nu agarsiisuu qabdu.
نقرأ ميدياتين سجلي قبل هندا اسم الله سنون جدا كراكوتين تمرات تيرا irratti wanni an jechuu barbaadu jechuudha. Sagalee kana qoy kenna. Sagalee kana naa oraaba. Arsii nageellee keessa warroonni dhimma kana harkaa qabdan mucaa qofa osoo hin taane akki mucaan kun haadha tana itti ajjeesee fi dhimma inni irraa ka'ee haadha tana itti ajjeese maqaa rabbiitiin qoratamuu qaba. Namni kun mucaan kun maraattuullee miti. Nama asin dura maraatee fayyellee miti. Gizee tokko dhukkubaan ka jedhan kanaan ala garuu dhimma amma nuti asirratti osoo addaan hin baafatiin dubbachuun barbaanne kan biraa ka even qaamni seeraa harka keessaa qabutu jira. Mucaa kana wanni akkana isa goosise morkatu jira. Waan nama asitti as biratti akkana jedheetiin hin dubbanne. Mucaan kun haadha ofii eega ajjeesee ofii isaatii dhaqeetiin harka kennate. Harka inni kennate jedhameetiin wanni laallamuuf hin qabu murtiin isaadha. Waan inni harka kennateef ofii isaatiif saaxile jedhee yakki isaa kun laallamuu qabu tokkoffaa. Lammaffaa mucaa kana akka inni akkana godhu nama duubaan isa godhatu jira. Nama miira kana keessa isa galchetu jira. Namoonni duubaan jiran sun akka seeratti dhiyaataniitiin murtii mataa isaanii fudhatan. Namni lafaa ka'ee haadha ofii hin ajjeesu. Akka mucattiin jettetti haati duraan mana biraa manama saanuudhaan mana biraa jirti ture. Haati mucaa kana lola qaban ture. Nyaata kennaaf jetteetiin ilma ofii bira kadhaite. Mucaan immoo nyaata haati kennituuf sanirratti waan biraa ka gurraa qabutu jira kan inni dhagaye. Saniin haadha isaa ol kaa'eetiin kil godhe. So duumni waan kana namoonni waan kana keessa jechaanillee haa ta'u gochaanillee harka qaban kan jiran hundi isaanii seeratti akka dhiyaatan mucaan murtii du'aa fudhachuun yoo isin mucaa kanarra murtii du'aa kan fudhanne taate nama 5 kunoo Dubaay irraa dhaadatu jiran haadha ajjeefna jechaa jiran koomentii irra dhufanii haadha ajjeefna jechaa jiran du'aatii haadholii kennaa amma hundaaf jechuudha. Namni sababa ta'e seera mucaa kana umrii waggaa guutuu itti murteessee gadhiiseera. Yoo umrii waggaa guutuu kan itti murteessitanii gadhiiftan ta'e haala sukkanneessaadhaan haadha tana ajjeese. Awwalaa miti seerri quba qaba waan kana mucaan kun atiin durallee haadha morma mureetiniin eegasii hidhamee gadhiifame. Himannaan mucaa kanarra banamaa jiru tokkoffaa miti. Himannaa lammaffaa sadaffaadha haati ka himate. Awwalallee waasiin gadhiifamu hunda isaa ragaan information na bira jira. Yoo mucaan kun murtii du'aa kan fudhanne taate haadholii amma booda ajjeefaman irratti seera Itoophiyaatti murteessee jedhee fudhadhaan. Seera Itoophiyaatti nu ajjeesisiise jedhee fudhadha malee ilma dhiiraattu haadha ajjeese jedhee hin fudhadhaan akka luulaatti biyya keessa jira biyya tana irratti namni nu ajjeesisiise seera jedhee fudhadha yoo murtiin du'aa ittiin fudhatamin. Tokko miti kan inni ajjeese lamaa miti awwalallee yaalii godhee jira lammaffaadha ka ajjeese mucaan lafaa ka'een ajjeesne namatu duubaan jira dhimmana in dhukkubaa sammuun sirri hin jiru kana lafa kaahaa hin jiru diingatatti yoo nama ajjeese seeratti gaafataman itti yaadamee namni sammuu dhukkubu nama ajjeese awwaaluu yaadatu awwaalee quqqurxuu yaadatu billawaan bira mureetiniin morka keessaa ol bahe finiina keessaa ol bahe mucaa kana waan kana gochisiise jira. Kana hunda seerri duubaan qoratee ka dura jiru murtii ajjecha ka duubaan jiru hunda isaanii hanga godinaatti warroota jiran hunda qoratee seeratti akka dhiyeessu hangaafiin kiyya kan kennaa itti fufi. Ishee waan guddaallee dubbachuun barbaadu jalqaba irratti jechuudha. Isin hundi keessan uummanni Oromoo guutuun jechuudha. Inni duuti haadha keenna du'a keenna jettanii waan hundaan nu bira dhaabattanii nu waliin booya nu waliin iyya akka nu taane ta'a. Miidhamni keenya kun isinitti dhagahame sagalee nu ta'aa turtan hundi keessan galatooma. Waan jedhee isin galatoonfadhullee hin qabu jedhe. Itti aansuuni ammallee sagalee nu ta'uun keessani itti haafuuf waan biraallee hin jennu. Nu wanni guddaan nu quuqaru waan birri itti miti birri uumamaa miti ajandaa kennaallee miti. Nuti daa'imni kun lafaa ka'ee miti haadha teenna ka'ee ajjeese. Waan qe'ee kennaallee nutu beeka namni gariin beekuu danda'a isin beekuu dhabuu dandeettanii jechuudha. Kanaaf sababni ka'umsa mucaa kana ajjeecha kanaaf ka'umsa isaaf ta'e addanuu haa ba'u haa nu qoratamu. San booda mucaa kana murteen isa fakkaatu murteen isa madaalu irratti haa fudhatamu. Ani waan guddaallee hin dubbadhu. Ani dhugaan isiniin jedhe.
Duuti haadhateenna namni waan haadhaa beeku namni gaafa dhalee jedhe namni gaafa firee godhate waan haadhaa beekuu danda'a. Namni gaafa hoosise waan haadhaa beekuu danda'a. Waan biraan jedhu ani amma duuti haadhateennaa tuni mucaa kanarratti murteen ulfaataan irratti fudhatamee namoota kaawwanii fakkeenya ta'ee jechuudha. Duuti haadholee dhaabachuu qaba baqqaan waan biraallee hin jedhu. Duuti haadholee dhaabachuu qaba. Duuti haadhateennaa fakkeenya nama maraaf ta'uu qaba. Mucaa kanarrattis murteen ulfaataan fudhatamuu qaba. Waan biraa waan guddaa jedhullee hin qabu. Ulfaadhaa galatooma. Lima yaada qabda. Wanni dabaltanuu jiraata. An dabalataa wanni jechuu barbaadu dhugaa rabbii guyyatu na fidee guyyan na dubbisee akka carraa akkana argadhu natti hin fakkaanne sababa kana hundaa kana ta'e mucaa mo'ataa Arsii jedhamu argitanii mucaan kun Arsii Nageelleeti. Isaatu kana hunda keessa na galchee IDC hojjisiisa jedhee birrii kee 7,700 nurraa nyaatee argitanii anas biyyatti na galchee bulishan deebitaa jedhee biyyatti na galchee baasii addaa keessa na seensisee mucaa kana biyya kana dafee akki ani itti fiduu dhabe baasii mucaan kun itti nagateetu isa kana achi isaan bisee haadhatii yaachesuu ga'e jechuudha. Wallaahi billaahi rabbi jasa isaa gaa dhugaa rabbi jechuudha. Ani birri kiyya yaabbadhee biyya galee biyya asii deebisanaan jedhee jechuudha. Ani paaspoortii kan sirreeffadhu buliishan biyya kana si deebisanaan jedhee birri kenna miidiyaa irra nurraa fuudhee mana makiyooroti isin gargaara ijoollee akka Dubaayitti ijoollee shamanaa nama 5 hin gargaara ani isaaniin guddadhee adda ga'e. Birri gimmaasha gaffalaati koottaa jedhee kennaa tanallee natu fidee ture. Waliin baane kontiraata dhugaa rabbii wannaa fudhannee kaansileeshinii erga mucaan kun gimmaasha jedhee kootu itti fayyadamnaa bakka jennee dhanne yoo dhannu biratti nurraa fuudhee ka'ee nu cufe mucaan kun anaanoo maan naan jedhe na sobee buliishanis si deebisaa biyya gali naan jedhe dhugaa rabbii gali paaspoortii kee sirreeffadhu naan jedhe paaspoortii kee as taa'ee guuttadhe jechuu as sukkaayi buliishanis achi xiyyaaraan bu'ee suuraa kaasee itti kaasee ergeennaan baakkish birrii galchinaan jedhe mucaa akkamitti akkana naan jetta ani baari xiyyaara birrii kiyyaa yaabbadhee galee birrii kiyyaa achi deebi'a maaf kana na goote jennaan silkii na cufate na dhiisee jennaan bakka an dadhabee mana kontiraataatiin deebi'e jechuudha. Achillee taa'uun na jibbisiisee isii maayyuu kenni jedhee rabbii jedhee kadhadhee naa kennuu didee isiin immoo kassaftee amma kaansileeshiin irraa fudhattee amma bakka inni jirutti birriin kii irra naa fudhamu. Birriin namarraa naa kadhatamullee hin jiru birriin kiyyas naa haadee haati tiyyas hin duute sababa isaa duute haati tiyyatu nu jechuudha. Odoonni akkas siqaayii keessa na galchuu baate mucaan kun qaata baafatee paaspoortii amma mucaa kana fidee jira adda dhugaa rabbii jechuudha. Sababa isaa kalau dekat hati itu sebab muncul kan hati curah mana ni lagi sakit hati. Asirratti maaltu jira beektanii? Sekarang nak kita masuk. Angkat muncul kan biaya kan bila sila ada dia aja soalnya. Tasgabbaay. Us. Ilaa amma mubee maaltu jira? Galaasi. Jalqaba jechuudha. Mana maakii oroo deemeeti ijoolleen kaansileeshinii qabdanii warri Dubaay keessa jirtan nama 5 jedhe cadhi bakka maqaa maakiitiin ijoollee 5 ID irraa hojjedha guyyaa qarshii 4,400 jechuun qarshii gimmaasha kafalanii ID isaanii hojjedhee xumuree fi hin kennaafi kaan immoo hojjetaati irrannaa kafalanii jedhe mana maakiititti kan maqaa maakiitiin maakiis qarshii 100 hin kennaafi jedhee hojii isaallee akka isiin isaa beeksiftu godhee achirra waan guddaa haasa'ee as dhufee qarshiin ka qophaa'ee ture qarshii kana eega inni carraa kana nuu kenne kana fayyadamna jennee qarshii kana fuunee qarshii 8,000 isa kenninee jechuudha. Itti kenninee kaanee maal godhee mucayyoon paaspoortiin isii guyyaa muraasa qaba ture viizaan biyya kanatti yoo ji'a 6 gadi paaspoortiin keessa jalaa dhumuuf ji'a 6 gadi ati qabaatte sirraan dalagamu jechuun kun beekama. Kanaafuu ati biyya dhaqi jedheen ishii jettee baasii ofiitiin uf dandeettee baasii biraatiif saaxilee biyya galcheen jechuudha. As teettee guuttattee gaafa Finfinnee buutu paaspoortii ofii fudhatte jechuudha. Asii onlaayinii guuchisiifnee as deebiti.
Gaafa paaspoortii fudhattutti erginaan qarshii biraa galchuu qabda bifa haarawaa malee suniin hojjetu jedhee. Ishiin hojjetu ergan hojjenne isiifuu xumuri lama obboleettii tiyyaa ergana didde egaa sadarkaa haganaa nu geessite sanuu miidiyaa irra nurraa fuute wanni miidiyaan qabellee sirrii siin dhufu ishii isiif hojjedhu lama isiif kenniifi jette. Ishii jedhee cadhisee hojjete viizaa bichaa naa hojjete piroosesiin xumuramu hin xumuramne meedikaala bichaa nageessee saniin booda ji'a lamaan ittiin socho'aa ture jechuu viizaa isaa saniin. Saniin booda maan na godhu naa kennii jedhaan ayidii kiyya naa kenni diqqoo jedhee sii kenna eeggadha. Achi booda maan naan jedhe qaraamaa qabde durallee qaraamaa qabda kaammallee qaraamaa qabde. Kanaafuu birrii qaraamaa kana kafaluu qabda. Anu jirra hin jiru maaliin hojjedhee sii kafala. Yoo na kafalchiistallee ta'e ayidii kiyya naa xumurii naa kenni hojjetadhee sii kafala. Jalqaballee keetti kan kee 4,000 birrii an qopheeffadhe nama lamaafin hojjedha jettee eegatti dubbatte jedhee sii kenneera. An dubbillee isinitti hin dheeressu. Ergasii an qaraamaati jettus anin kafala. Hanqinna qiyyaa miti qaraaman nagalchuun situ nagalche. Waan sirraa eegamu waan atiin xumurreef qaraama seene ishii waraqama sanuu naa xumure hojjedhee kafalee sii kennaa jedheen. Yoo waan kana naan kenni yoo qarshii kana naa hin daballe ayidiin kan keessiin hojjetamu naan jedhu usuma kadhadhu usuma wogadhu usu barreeffamaan dubbisu oduu sagaleen isa dubbisu dhumarratti kaansilsi godha bilookisi godha jedhee nadhaadachuu jammare. Hagana qaraamaan nan laakkaa jechuu qaraamaan meeqa nadhaqe 2,000 birrii 550 nadhaqe. Gaafa kan anama bilookillee ta'e birrii kennatti illee olaan jiru isinillee kisaara isaa mana madaa'imni seente. Anis kisaaraa keessa jira ammallee zooree biyya nagalchaara waan ta'e maal gochuu qaba dhaqee seeratti iyyachuu qabaa jedhee leebiroofisii dhaqee iyyadhe. Gaafa iyyadhe kana warri immoo naa hordofaa dhaqee innis qabamee ture jedhanii hidhamee tures jedhan ani jakiyyaan hin argine guyyaa kaani maal barbaaddanaan jennaan yoo danda'ame kaansileeshinii naa haa kennu gara kaan qarshii kennanuuf haa deebisu anutuunni waraqaallee naa sirreesse isa hin amanu adhanaa hojjetee boru kaansil na godha adhanaa hojjetee boru bilook na godha an faayidaan qabu jiruu fi haga Dubaay jiru ani isa qallabaa jiraadha kanarra kaansileeshinii fi qarshii koo qofa barbaada waan biraa naan godhinaadhe. Ishii jedhanii booda maan naa kennan kaansileeshinii koo qofa naa kennanii jechuudha. Isaan illee maal godharre haga deemuu qaban deemaniiran deemtee kassasuun dandeetta mana murtiillee naan jedhaa turan. Anirra deemee achi dhaqee jechuun waan barbaachisan sadarkaa isa hordofuun barbaada. Erga kaansileeshinii kiyya argadhe yoo argadhe waan biraa yaala jedhee itti dhiisee biraa hafee yoo oduu haasaaniin galeerallee jedhan kana dhugaaf dhara wanta qulqulleeffadhellee hin jiru jechuudha. Nu kanaafi kana hunda dhugaadha akka isiin jette mucayyoon kun biyya galtee baasiif saaxilamuu baattu uduun asii hojii irra jiraadheeti mucaan kun haga ammaa biyya san hin taa'u jechuudha. Dhugama haati teenna sababuma isaa nyaattamte kana rabbillee itti argu nu wanti goonee dandeenyu hin jiru wanni seerri qabee miidiyaatti illee himachuun hin danda'amu jedhanii jennaan sodaannee cadhibne eegaadha dubbiin nu dubbiste jennee dubbataarra kana ammoo isin nu beeka. Dhimma kana maakiin orootiin naa gaafadhu jetteetiin mana isii waan ta'eef promotion isii wanni jedha waan ta'eef gaafattanii keessaan isii. Akki ila bilbila maakii oroo sanillee ani hin arganne viidiyoo dalaguuf yoo an viidiyoo dalage mucaan kun yookii bilookii na gochuu danda'a sodaadhe yookii kaansil na godhaaf sodaadhe bilbila maakii sanuu dhabe kan mubaarakiituu iyyaafadhee dhabe viidiyoo yoo dalage viidiyoo saniin dhaqee dafee narra waa wayii hojjetaaf sodaadhe dhaqee seera iyyadhe. Seerri kaansileeshinii irraa naa fuudhee akkasi. Bakka abbaan Abdallaallee waan as jiruuf mana isii eegatate haga ammaa dhaga'uu dhabuudha gara jiruutti deemna. Footoo isaa waan ragaalee si bira jiru kulli naa ergi abbaan Abdallaallee as keessa jira yaani. Injira ragaan na bira kan ittiin kasabneerru waan ta'eef rakkoon qabu mucaa illee biyya jira yaani. Miidiyaa irraa argeen beekuuf biyya galee jedhanii biyya qabaa biyya bakka yoo galeellee kanas qabeenyaan qabaa haa kafalu birri kenna dhugaa rabbi maaliif haadhati yallee dhabe birri kiyyallee dhabu'an inde sababa isaati kun katee waan ta'eef sababa isaa duute haati tiyya kalaas isatu baasiin taane guyyaa inni achitti guyyaa 5 jedhe san viidiyoo guyyaa san waraabame jira mana isiitti mana isaa miti ani wanna isaa dhaqee waraabeeraan viidiyoo kun tiiktook kiyya alii mana jedhaa keessa seenaati ilaala ani eenyu ofiisii isaa dhaqee waraabee jira innillee keessa jira anillee jira mucattiin tuillee jirti nama sadii waraabee jira risiit illee qaba. Barreeffamni barreesseen arrabsaa ture hunda qabaan. Guyyaa inni achitti waadaa waan kana seenu viidiyoo waraabamee namni qabu jira jechuu barbaade. Uummanni Oromoo hunduu dhagaa ture guyyaa san waan ofiillee seenee qaaseeraan guyyaa san maakiin illee seentee dhuftanii nuun jettee dhufneerraa kana nuun jedhee haa galatoomu inni jennee isa galatoomfannee uummata Oromoo irratti kabee kun beekamee koomentii asirra barreessa. Nu ila laayiviirra seennee dubbanne malee nu akkana yaannee viidiyoo waraabbanne garuu sa'aatii ofiisee waraabbanneera. Sa'a inni laayivii seeneera mana isaati. Jechuun yoo guyyaa biraa gootanii wayyuu waan kana.
guyyaa biraa ቆይ maqaan isaa inni jedhama. Mo'ataa waaqeeti. Waaqeen Maataa waaqee duubeeti. Mo'ataa waaqee dubee. Hayyee ragaalee jiru hunda nuuf kenni. Obboleettii ta'e namaa killee nama rakkoo hin qabu. Waan ofii immoo keessaanuu waliiwwan jechuu dandeenya. Haga ammaa miidiyaa irraan baane waan miidiyaa irraan bahe namaa gochuu hin dandeenyu. Yoo biyya keessa jiraate mubeelleen jira anis jira seerri biyya keessa hin jira. Yoo biyyaan ala jiraate illee akkasii du'aatii haadhatee naatiif gahee parsantii 60 isa taphatee jechuudha. Maaliif osoo naala shayxaanaati haadha wal qadar haa qadara ta'u garuu inni martuu sababa ta'a. Kana gara itti deemamuu qabu gaba seeraatiin itti deemama. طيب أستاذني تو أنتم رجعت جرو تراني دولا لكوسة تكو أستاذني Eenyutti ergatu ture. Dallaalli biyya akkana ijoollee biyya Dubaay akkana gootan tuni yookaanatu du'a yookaan isintu du'a inshaallah argita walitti gadi baanaati. Waan dalagu jirtan kana takka takkaan kaan kaansilsi godha bilooksi godha jettanii ijoolleen taphatan kana gama seeraatii walitti gadi baana. Haga lubbuuti ya rabbiin na keessa jiraachise inshaallah wal argina. Isinillee kara seeraatiin gara seerri mootummaa isinii lafa kaa'een ijoollee lubbuun osoo hin taphatin ni dalagattan yoo ta'e ni dalagattan yookiin immoo hunda keessan kokkee qabneetiniini waan goonu wal goonaa jechuun waan nuti uf duubaa sodaannu waan hin jirreef alhamdulillah rabbil aalamiin haga ammatti waan uf duubaa quba qabnu waan hannee ofitti beeynu waan hin jirreefi nama tokkoofillee namni garaa laafu hin jiru bakka kanatti. Riskii mataa keessan irra fudhadhaa. Warri ijoollee biloog gootanii silkii jalaa kaasuu hin dinne ittiin jirre itti taphachaa jirtan hundi keessanuu ijoollee silkii biloog gootan takka takkaan biloogii jalaa baasaatii deebisaa fi kanaan ala garuu in argitan akka miidiyaa raasu inu kan osoo hin ta'in dachii irratti yoo Dubaay taate Dubaay keessatti footoo kee qabna. Yoo Itoophiyaa taate Itoophiyaan seera qabdi. Nama mee mattaa'aa nyaatee yookiin gubboo nyaatee si gadi dhiisu immoo akkanumatti teennee wallaalla inshaallah. So kanaaf uf kabaja. Kan biraa እኔ በአማርኛ ለማውራት ፈልጌ ነው። አማርኛ ተናጋሪ እህቶቻችን ወንድሞቻችን እቺ አጠገብ የምትገኘው እህታችን እናቷ ተገላለች። እናቷ የተገደለችው ደግሞ በወንድሟ ነው። ወንድሟ እናቷን ገሎ ቤት ውስጥ ለአራት ቀን ሬሳው ከሸተተ በኋላ የአካባቢ ሰዎች ጥቆማ በማድረግ ነው ወደ ከዛ ቦታ ተነስቶ የተቀበረው። ልጁ አሁን አርሲ ነገሌ ውስጥ ታስሯል። እኛ ግን እዚህ ጋር የምንፈልገው የልጁ መታሰር አይደለም። የልጁ መታሰር ብቻ አይደለም። አሁን እዚህ ጋር መተን እንድንጨው እያደረገን ያለው ነገር ምንድነው ካላችሁኝ እያንዳንዱ ለልጁታ በመንሰራው ኮመንት ላይ እኔም እናቴን ለመግደል ዝግጁ ነኝ፣ እኔም እናቴን ገድዬ አሳያቸዋለሁ እያሉ እየዛቱ ያሉ ወንዶች አሉ። በእንደዛ አይነት ልጆች ላይ አንደኛ እርምጃ እንዲወሰድ፣ ሁለተኛ አረብ ሀገር ላይ ያሉ እህቶቻችንን ወንድሞቻቸው እዛ እናትሽ ጋር ያስቀመጥሽውን ብር ወደ አካውንቴ የማትለውጪ ከሆነ ያንን መሬት በስሜ የማታደርጊ ከሆነ እናትሽን እገላለሁ ብሎ እያስፈራሩ ያሉ ወንዶች አሉ። ይሄ በጣም ከባድ ነገር ነው። በሌላ አይደለም፣ በባዳ አይደለም፣ አብሮ በተወለዱ ከአንድ ማህፀን በወጡ ወንድሞቻቸው እየተስፈራሩ ነው። አንቺ ያንን ብር እናትሽ ጋር ያስቀመጥሽውን ብር ወደ እኔ አካውንት ማታዞሪ ከሆነ እንደዚህ ማታደርግልኝ ከሆነ ከዛም አልፎ ተርፎ አይዲ ተሰርቶለት ከሀገር ወጥቶ እኔ ገብቼ እናቴን ገድዬ ያሳይሻለሁ ብሎ እያስፈራራ ያለ ወንድ ልጅ አለ። ያ ደግሞ ከነሙሉ መረጃ እጃችን ላይ አለ። ይሄ አሉባልታ ሳይሆን ማለት ነው። አሁን ከኢትዮጵያ ህገ መንግስት እኛ የምንፈልገው ይሄ በአርሲ ነገሌ ዞን እናቱን ኮንሺየስሊ ነው የገደለው። መጀመሪያ ደግሞ ጥቃት አድርሶባታል። በእናቱ ላይ በአንገቷ ላይ ጥቃት ማድረሱ ታስሮ በዋስ መለቀቁን እናቱም ይቅርታ ታድርገለት፣ የወለደ አንጀት ነውና ይቅርታ አድርጋለት ሊሆን ይችላል። ግን እናቱን መጀመሪያ የግድያ ሙከራ አድርጎበታል ይሄ ልጅ ማለት ነው። ሁለተኛ ተለቀቀ፣ እናቱን ገደለ። እናቱን እንዲገል ደግሞ ያነሳሱ ከኋላ ያሉ ሰዎች አሉ። እነሱ በህግ እንዲጠየቁ እንፈልጋለን። አርሲ ነገሌ ውስጥ ያለው ህግ ካለ ማለት ነው። ሁለተኛ ይሄ ልጅ በአርሲ ነገሌ ውስጥ እናቱን ገሎ ቤት ውስጥ የቀበረ ልጅ ተገሎ ማየት እንፈልጋለን። የኢትዮጵያ ሴቶች ይሄ ልጅ የግድያ ሞት የማይፈረድበት ከሆነ እኛን የገደለን ወንድ ልጅ ሳይሆን የኢትዮጵያ ህገ መንግስት ነው ብዬ ነው ማስበው እኔ። ምክንያቱም እናታችን ተገላለች ድምጽ ሁኑን ስንልኛ
እኔም ለመግደል ዝግጁ ነኝ ብሎ እያስፈራረን ያለ ወንዶች አሉ። አንድ ሁለተኛ ከነሙሉ መረጃ ከነቅጂው እናቴን ለመግደል ወደ ሀገር ቤት እየገባው ነው እያለ ልጅቷ መቃወም መቀመጫ ያሳጣ ወንድ ልጅ አለ። ሌላው ደግሞ በስሜ ንብረቱን ማታደርጊ ከሆነ እናትሽን ገድዬ ያሳይሻለሁ ብሎ እያስፈራሩ ያሉ ወንዶች አሉ። እነዚህ ሰዎች ከስራቸው እንዲቆጠቡ በዚህ ልጅ ላይ የግድያ ሞት እንዲፈረድበት እንፈልጋለን። የእድሜ ልክ ጽኑ እስራት አንፈልግም። የግድያ ሞት የኢትዮጵያ ህገ መንግስት የግድያ ሞት ያስፈርዳል። አገዳደሉ ታይቶ የወንጀሉ ክብደት ታይቶ የግድያ ሞት በኢትዮጵያ ህገ መንግስት ይፈረዳል። አይደለም በኢትዮጵያ ህገ መንግስት በአሜሪካ ህገ መንግስት ይፈረዳል፣ በካናዳ ይፈረዳል፣ በቻይና ይፈረዳል። ኦል ኦፍ ዘ ወርልድ ሁሉም አገር ላይ ያሉ ህግ ሩል ኤንድ ሬጉሌሽን የግድያን ሞት የሚፈርዱት አሉ። ከዛ የግድያ ሞት የሚፈርዱ ከባባድ ወንጀሎች ውስጥ በሴት ልጅ ላይ የደረሰ ጥቃት ስፔሻሊ አሜሪካ ውስጥ ሴት ልጅ ከደፈረ ከገደለ አሰቃቂ ግድያ ካደረሰበት ይገደላል። በኤሌክትሪክ በተለያዩ መንገዶች ይገደላል። ስለዚህ የእውነት የኢትዮጵያ ህገ መንግስት ለሴቶች መብት የሚቆም ከሆነ እናታችን መጀመሪያ የግድያ ሙከራ ተደርጎባታል። ሁለተኛ ላይ ተገላለች። ተገላ ብቻ አይደለም ተቆራርጣለች። ኢቭን መቅበሪያ ራሱ አላገኘችም። ከገማች ከተላች በኋላ ነው የተቀበረችው። ልጁ ወደ ህግ ሄዶ እጅ መስጠቱ ለምረት የሚቀርብ ጉዳይ ሊሆን አይገባም። ይሄ ነገር ካልተደረገ ግን እኛን የገደለን እኔ ደግሜ እናገራለሁ፣ እኛን የገደለን ወንድ ልጅ ሳይሆን የኢትዮጵያ ህገ መንግስት ነው። ሴቶች እየተደፈሩ ነው ያሉት፣ እየተገደሉ ነው ያሉት። በአባቶቻችን ነው እየተደፈርን ያለ ነው። ኢትዮጵያ ውስጥ በአባቶቻችን ነው እየተገደልን ያለ ነው። በልጆቻችን ነው እየተገደልን ያለ ነው። አሁን አልፎ ተርፎ የ40 ዓመት የ60 ዓመት አዛውንቶች በልጆቻቸው እየተደፈሩ ነው። ይሄ በህግ ሊጠናበት ይገባል። ይሄ የኢትዮጵያ ህዝብ አሰቃቂ ሞት አሰቃቂ ግድያ በሁለት ወንድ ላይ ቢወሰድ ይሄ ሁሉ ባልተደረስን ነበር። የፌበን ጉዳይ እንደዚህ የጨውን ነበር። እስካሁን 22 ዓመት ተፈርዶበት በስንት ህግ ተከሶ እንደዛ ነው ያለው። ሌላም ሴቶች በየቀኑ እየተገደሉ መሬት ላይ መንገድ ላይ እየተገደሉ ነው። በዚህ ሰዓት በኢትዮጵያ ኑሮ ደረጃ በዚህ ሰዓት ውጪ ከመኖር እስር ቤት መኖሩ የተሻለ ነው። ምክንያቱም ለሚበሉት ለሚጠጡት ለሚተኙበት ስለማያስቡ ከህይወት ደረጃ ታቁታላችሁ። ኢትዮጵያ ውስጥ ያለውን ህይወት ደረጃ ታቁታላችሁ። ስለዚህ አንድ ወንድ ልጅ እንደ መፍትሄ እስር ቤትን ወስዶ የሆነ ሰው ላይ ጥቃት ማድረስ ይችላል ማለት ነው። ይሄ እንዳይሆን ግን አሰቃቂ ግድያ እሱ እንዳስካሄደው ለህዝቡ አስተማሪ የሚሆንን ግድያ በልጁ ላይ ይወሰድልን። በልጁ ላይ ብቻ አይደለም፣ ልጁን ለዚህ ጉዳይ ያነሳሱት ኢንፎርሜሽን የሰጡት እንደዚህ ሊያደርጉህ ነው ብሎ ያደረጉት ከአርሲ ነገሌ ዞን መሬት ላይ ያለ በጣም ከባድ ነገር አለ። ሊጠናበት ሊሰራበት ይገባል። እኛ ፈራጆች አይደለንም፣ ግን ደግሞ ህገ መንግስቱን አንብበን እናቀዋለን። የኢትዮጵያን ህገ መንግስት እኔ አንብቤዋለሁ፣ እናቀዋለን። የግድያ ሞት ያስፈርዳል። እኛ ህገ መንግስት ውስጥ ገብተን እንዲህ ነው እያልን አይደለም። ነገር ግን ሊጠናበት በሚገባ ደረጃ ሄዶበት ይጠናልን ነው። ኋላው ከየት ነው የመጣው? ልጁ እንዴት ነው የገደለው? እናቱ መጀመሪያ የግድያ ጥቃት ለምንድን ነው ያደረሰበት? ይሄ ነገር ይጠናልን። ከኋላ ያሉ ሰዎች ይታሰሩልን። በልጁ ላይ ደግሞ የግድያ ሞት ይፈረድልን። ካልሆነ ግን ነገም እኛ እዚህ መተን ልጄ ነው እኔን የገደለኝ ብዬ መጮህ አንችልም። እኛ ሴቶች እንደዚህ ደረሰባቸው ብለን አንችልም። የ4 ዓመት ሴት ልጅ እየተደፈረች ነው ያለችው። ግን 30 ዓመት 10 ዓመት 12 ዓመት ተፈርዶበት ታስሮ በይግባኝ 8 ዓመት ታስሮ ነው እየወጣ ያለው። ይግባኝ ታውቃላችሁ፣ በአንድ ዓመት ውስጥ 4 ወር ይግባኝ አለ። ለምሳሌ አንድ ወንድ ልጅ 25 ጽኑ እስራት የሚፈረድበት ከሆነ በአራት ወር ሲባዛ በ25 ስንት ዓመት ይቀነስለታል? ወደ 18 ዓመት ምናምን ነው የሚሸጋሸገው። በዚህ ውስጥ ደግሞ ይግባኝ አለ፣ ምህረት አለ። በእንደዚህ አይነት ደግሞ እየተለቀቁ እነዚህ በጣም ጭንቅላታቸው ትክክል ያልሆኑ ሰዎች ወደ ማህበረሰቡ እየተቀላቀሉ ተመልሶ እኛ ላይ ጥቃት እያደረሱ ነው ያሉት። ተመልሶ እኛን እየገደሉ ነው ያሉት። ስለዚህ ኢትዮጵያ ውስጥ የሴቶች መብት ካለ፣ የእውነት ለሴቶች የቆመ ህገ መንግስት ካለ አስ ኢንተርናሽናል ይሄ ነገር ሊሰራበት ይገባል። ይህ ልጅ የግድያ ሞት ካልተፈረደበት እኛን የገደለን የኢትዮጵያ ህገ መንግስት ነው እንጂ ወንድ አይደለም ብዬ ነው እኔ እዚህ ጋር በሙሉ አፍ የማወራው። ምክንያቱም እየተናገርኩ ነው ያለሁት። መጀመሪያ የግድያ ሙከራ አድርጓል፣ ሁለተኛ ላይ ገሏል፣ ተውም ቆራርጧል፣ እቤት ውስጥ ቀብሮ ነው የሄደው። ስለዚህ ሌላው ደግሞ እዚህ ጋር 5 ሰው ከሙሉ መረጃ ጋር
እዚህ ላይ እኔ እናትሽን ገድዬ ያሳይሻለሁ ያንን ብር ወደ አካውንቴ እማታስተላልፊ ከሆነ እናትሽን እገላለሁ ብሎ እየዛተ ያለ ሰው አለ። ኢን ፐብሊክ እኔም ገድዬ ያሳያቸዋለሁ ተቃጥሎ ያላየ ሰው አያቃጥልም ብሎ የጻፈ ወንድ ልጅ አለ። ከነሙሩ መረጃ ከነንቱኑ ስክሪንሾቱ አለ። እነዚህ ሰዎች ምንን ተገና አድርጎ ነው እገላለሁ ብሎ ዛቻ የሚያደርጉት? እስራትን ስለማይፈሩ ነው። መታሰር ለነሱ ብርቅ ስላልሆነ ነው። እዛ ተኝቶ መቃለብ ስለሚፈልጉ ነው። እንደዚህ አይነት መርዝ ማህበረሰቦች ከማህበረሰቡ ተነጥሎ የማይገደሉ ከሆነ ደግሞ ለሁላችንም ሪስክ ነው። በኔ ቤት የደረሰው ቤት ባንተ ቤት መምጣት አይቀርም። ስለዚህ ገና ያንተ ቤት እስኪመጣ አንጠብቅም ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ነገር ላይ ሁሉም አማርኛ ተናጋሪዎች እባካችሁን በመታምኑበት አምናት ይዛችኋለሁ። ለዚች ልጅ ድምጽ ሁኑላት። እስከ አልጀዚራ ድረስ እስከ ቢቢሲ ድረስ መሄድ አለበት። በምትችሉት ቋንቋ ኦሮምኛ፣ አማርኛ፣ እንግሊዘኛ በሁሉም ቋንቋ ቪዲዮ ይሰራላትና ይሄ ነገር ጽኑ የሆነ እንትን እርምጃ እንዲወሰድበት ከወዲሁ ልጠይቀው ፈልጋለሁ። ያው እንትን ካጠፋኝ ደግሞ ያው የቋንቋ ጥረት ነው። ቅርታ ነምኒ ብራቲ ፉፋ dhugaadha lula waan dubbatte wanti kikkilii dubbatte ustaazonni keenya gurguddaas beektomni keenyas ituu baatanii xiqqoo ishii irraa nu dubbattanii bareedaadha. Sunumaafuu waan kun waan haadhaati. Waan haadhaatidha. Waan haadhaa waan ta'eef waan zimnu jechisiisu miti waan kun. Sinii galee miti. Waan zimnu jechisiisu miti. Gubaa haadhaa immoo warri haadhaan qabnes ni beektu, warri biyya ormaa keessa jirtanis mi'a haadhaa ni beektu, hammam akka ulfaatu ni beektu. Kana dura nu kan beeknu ilmoon dhiiraa haadha jaallatti, ilmoon dhiiraa haadhaaf sassatti, haadhaaf waa qabattee galtii, oskattee kaddamatti kan jettu. Amma garuu haadhaas faraarra'u, haadha ajjeesuun dhufaa jira. Kanaga ulamoonni keenya gurguddaan waan ustaazonni keenya beektonni keenya gaa sinduran dubbannu beektotuma waammatuuf hidhas waamaa jirra. Ulamootuma waammatuuf si waamaa jira. Beekama ofii dura kaa'uuf sin kaa'aa jirra. Sanammoo gaa inshaallah sagaleen keenya simbira yoo dingata geefi malli mucaa kanaaf haqqiin haadha ishii gada haa ba'uufi dabalataan immoo ijoolleen biyya arabaa keessa jiran haadha isaanii malee waan biraa waan itti gudunfatan hin qaban. Sanaafidha haadhatti waa ergatu. Haati garuu nurra darbee miidhamni haadha keenya irra gahaa jira jechuudha. Kanaa booda gadi baatanii fala faluudha. Mala maluudha. Mala hin qabnu yoo ta'e immoo akkuma lulaan jettee afaan Amaariffaanis afaan warra kaaniinis gadi baanee iyyanna. Kabajaadhaan dura sin kaawwannee kabajaan sin waammachaa jirra. Sin qabna jenneetu beekaa qabna. Ustaazota qabna. Jenneetudha beekaan keenya ustaazonni keenya gadi bahaa dubbadha. Kuni waa'ee haadhaati. Kanaafuu waa'ee haadhaa irratti immoo hin qalladamu hin beektu. Kanaafuu gadi bahaa irraa dubbadha. Kanumadhani waan hin jedhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lulaye dhiifama anillee waan tokko waan qaaman argullee waan ijaan argu tokkollee dubbachuu barbaada. Sagaleen kee ni dhagama? Dhagama. Obboleettiin teenatun obboleettii ijoollee tana sadan walitti hammattee rabbiin jazaa isii dhaadee mana isii keessa jiranii naa galateeffadhaanii ummu afnaanii nama Dubaay keessaa nu qabnu. Alhamdulillah rabbil alaamiin nama sadii miti nama tokkoyyuu yeroo ammaa mana tokkotti walitti qabanii bira taa'uun nulfaata. Naa galateeffadhaanii ummu afnaanii isin martuu kunuuf naa godha naa galateeffadha. Hundi keessan ummu afnaanii nu galateeffadha. Abshiraa sin faanan jira. Haati kun haadha kooti jettee uftee nu bira galtee alatuulii nu taqabbaltee jaras walitti nu fiddee mana ishiis akka jarri bu'anii walitti aara galfatan goote rabbi gaa humaa mana ishiin gashiini rabbi si haa gammachiisu ijoollee kee irratti rabbi si haa gammachiisu ilmoo itti gagammadu rabbi si haa waffaqu kanuman sin jedha. Aamin aamin wallahi duuti harmeetuni harme matiyyaa wanni garaagarumti qabu tokko hin jiru. Ijoollee tana namni qaaman kaleessa arge
Lula baay'ee nama gaddisiisa. Dhugaa rabbii makiinaa keessaa gadi bu'uu dadhabanii lafarra deemaa of seenan. Biyya ormaati irratti immoo akkana kufuun biyya ormaati irratti immoo akkatti miidhamuun kuni hanga yoomiti. Ijoolleen biyya keessaa miidhaman abbaan yoo du'e haadhatu qaba. Haati yoo duute ollatu nama qaba. Biyya kana keessatti namni tokko nama qabuu hin danda'u. Amma kaleessa dhugaa rabbii yeroo jarri dhuftee kanaadhas karra kootirra dhaabbattu ol seenuu dadhabde. Ol seenuu namni tokko dandeettima qabaatee oluma seenetuyyuu waan tokko bar silaa odoo namni jiraate silaa biyya ufii jiraatanii nama booyee nama boochisee namarraa bootti sunuu nama baatutu jira. Biyya ormaa keessatti kan lafti illee akka dhagaa kan namni illee akka dhagaatti jabaatudha. Waan hunda caalaa micoon tun kan edallee dubbataa turteen irrattillee kan kaleessallee kan ammallee dubbataa jirtu mucaan kun naa haa qabamu gadi ba'u ammallee balaan biroo uumamuu waan hin oolleefi sagaleen kiyya kun har'aaf boru bichaa iyyamee boru fiftaan bichaa dubbatamee cal'isamuu odoo hin taane dubbiin tun nama guddoo bira naa geette miidiyaa gurguddaa naa dhaga'ee dhugaan haadhatii illee naa baate dhugaan teennallee nuu bahuu qabdi mucaan kun boruu nabsee teennattillee deemuu danda'a jedhaa jirti. Mee isaan illee rabbiin jajjabinaa kennuufi an dhugaa rabbii waa hunda caalaa haadha duute caalaa jaraa jirtutu garaana nyaata. Ilmoon dhiiraa tokko kan mucaan obboleessi wajjin jiru kun dhaabii dadhabee daaqaa jira akka gudiititti jechuudha wallaahi. Innaa biyya ormaa keessatti akkatti nama kuffisuun kun immoo baay'ee kana nama miiti. Rabbiin immoo warra wal bira dhaabatu haa taasisu. Rabbiin immoo dhugaa haadhaa haa baasu. Waa hunda caalaa dhugaa haadhaa baasee nu haa agarsiisu inshaallah. Akkas isiniin jedha jabaadha. Asii obboleettii keenya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hundumti hawaasni namni asirra jirtan hundi keessanuu galatoomi immoo afnaan kan obboleettiin kun obboleettii kootii jettee obbolaa kana ofitti nuu qabdee gaddi kun gadda kootii jettee jazaa kee rabbiin jannatal firdoosii siifaa kan falu aaliif aalaa keellee rabbiin akkasuma warra kabaja qabu warra naamusa qabu siifa taasisuu siyaa guddisu siyaa mul'isu. Obboleeyyan keenya isiniif immoo jajjabina guddaa rabbiin haa kennu. Rabbiin of sagaa of sadhumaan qabne sana kan isaa isiniif haa kennu jenna. Haadhi keessan haadhuma keenya. Haati akkanattis immoo nus ilmaan qabna. Wallaahi ilmoo akkuma nu deenyu kana aalmeen kun deessee jennaan kana hojjettettis jettuun nurkaa badee. Haadha nu deessee haadha akkamitti ji'a 9 garaatti nu baatte kana hojjetne jechuunis nuuf galuu dide. Kuyyoo akkuma uummanni amma asirraa jedhaa jiru kun Luulaan illee obboleettiin keenya illee obboleessi keenya Mubaarak illee jedhaa jiru. Dubbiin kun yoo hin taate nu iddoo itti galuu hin qabnu ilmaanuma keenyattu. Ilmaanuma keenya of sodaannee irra jechuudha. Ilmaanuma biyyaa qabna. Haadhuma keenyattu galuun nu sodaachisa kun wallaahi kun waan biyya namaattis addunyaa irrattis argamee hin beekne nurra keessatti argame. Kanaaf egaa beektota qabnaa mana amantii kamii keessayyuu beektota gurguddaa waan qabnuufi. Kana achuma keenya dhiifna obboleeyyan keenya isin immoo rabbiin sabrii sabaata isiniif haa kennu. Kan immoo sagalee ta'e Mubaarikiif illee obboleettii keenya hunduma keessan hawaasa asirratti suunii shilingiin illee sagaleen illee bira dhaabbattan rabbiin jazaa keessan jannataan isiniif haa kanfalu. Addunyaa irratti waan ilma namaatiif kennuu madaalu rabbiin waan gurguddaa riskii barakaa isiniif haa kennu. Akiraatti immoo jannatal firdoosii rabbi isinaaf haqu. Keessattuu Mubaarikiif hunduma keessaniif obboleettii keenya Luulaa. Wallahi sabaata sabrii haqlee imaana guutuu ta'e rabbiin isiniif haa kennu. Kennuu waamti kennee isinirraa fudhate. Obboleettii kiyya gaarii rabbiif jecha si jaalladha. Anarrammoo rabbi si haa jaallatu. Waan sii kenne kana sirraa hin fudhatin. Kennama gurguddaa waan barbaachisu addunyaa irratti siif haa kennu. Beekumsa irratti ilmi irratti siif haa dabalu. Taqwaasaa immoo rabbiin siif haa kennu. Sagalee ati obboleettii keenya kanaaf gadda keenya nu waliin qooddatte. Sagaleen kee addunyaa fi akiraatti keeriidhaa riskiidhaa ishqiidhaan ol siif haa qabu. Jazaaki rabbiin jannataan siif haa kanfalu. Nu wanti nu jennu hin jiru. Nu warri dadhabaan humna hin qabne haadha biyyaa qabnu. Obboleessa biyyaa qabnu ilmaan biyyaa qabnu biyyumatti ga'in deebinaan keenya nama sodaachisa. Maal haala kanaan itti fufama taana kun hidhamee umuriin itti murtaa'ee taana rakkoo maalii qaba biddeena nyaata biddeen mangistii nyaata taanaan mushkilaadha kun. Mushkilaa guddaadha wallaahi akka yaada dadhabbii mataa kootiin. Nam tokko nama ajjeesee nama ajjeesuu keessaa immoo haadha isa deesse ji'a 9 bira. Minaan hin nyaattu bara ji'a 9 warri deeyinaa wajjin hin beeka. Minaan hin nyaattu haati armeen kun ji'a 9 minaa itti baqatti. Minaan kan lagu jira.
akkasitti baattee kaatee immoo guddisa siitiif amma armeen koo jechuudhaan ilmoon qaba. Armeen koo sadhaa laaltee nan quuftu yoo hin dawwaleef haasoftee nan quuftu sadhaa jechuudha. Armee kanatti akkana taate waan ta'eef kun duutii itti bicata du'a irratti wanti biraa utuu jiraate na jechisiisa akka yaada dadhabbii nama taakkootiitti kanuma yaadan qabu galatooma ulfaadhaa umurii keessa rabbi sina barakachiisu riskii bal'oo taate immoo rabbi siniif haa kennu siniin jedha. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simboosan mee yaada kennaa fi simboosan haa dubbatu. Obboleessi keessan. Kennaa koo simboosaniif kennimee carraa. Amma kana goona Lula. Lula ne gama? Kana maali? Amma laayibii caalaa yoo danda'amte galgala kana achan ba'a jala biratti yookaan immoo boru mucaanis hojii galti waan ta'eef ganamaan deebiitanii hunda jalaarraa viidiyoo fuudhee akka uummanni sagalee jalaaf ta'u yoo amaariffa beekan yoo hin beekne afaan oromootiin dubbatanu kan amaariffaan dubbadhee viidiyoo bareedaa tokko kan daqiiqaa 2-3 waraabaa hundi keessa riipoost koppiliin gootu afaan jalaarraa waan barbaadan afaan jalaarraa dubbatanu yoo hin dandeenye galgala kana naqa yoo hin dandeenye bor ganama dhaqeen tuu mucaanis hojiin galin sadan jalaa qunnamee inshaallah rabbi jedhe viidiyoo irraa fuudha amaxxanfamu feesbuukii viidiyoocha olii gadi fuutu. Bakka hunda akka inni galu goone feesbuukii irratti nan gadhiisa. Kanaan gabaabsinee jira laayivii irraa tuu deemsifne tola dhiifamaa wajjin. Kennaa isin deema. Asuma gabaabsinee. Obboleessi isii takka osoo dubbate. Ishi. Dubbadhu obboleessa keenya. Duraan dursee warri waliin dhaabbatanii akkan waliin dadhabdanii kadhibame waliin dhibama. Obbo eegadde waliin akkan waliin dadhabaa turtan galatoomaa jazaa rabbi isinii haa kafalu. Sagalee guddaa nu taatanii ammas akka dabaltanii sagalee nu taatan abdii isinirraa qaba. Itti aansee dhuguma haati tuni nu warra sadii yookaan 8 sanaa dhaltu malee 9 sanaa dhaltu malee salgan sun warra gadaamessa isiitii bahe malee haadhuma teessanii haadhuma ta'e jettanii ittiin waliin akka dhaabataa turtanii baay'ee galatoomaa waan akkaan hojii dhaabattanii nu deeggartaniif karaa kamiinuu sooshaal miidiyaan haa ta'uu yaadaan haa ta'uu gocha karaa kamiinuu galatoomaa isiniin jechuu fedha. Itti aansee ammoo ani murtii kana rabbumaa fi mee warruma mootummaa qaama seeraa bira eega malee ani waan jedhullee hin qabuyyuu seeraa fi nu dhiibbaa godhuu qabu hundaa hin goona. Isinillee nu gargaartanii sagalee nu taatanii amma danda'amuun mee murtii waaqumaa fi seeraa kana hin dhageeffanna jechuu barbaada. Ani waan biraa waan isiniin jedhu hin qabu guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedhaayyuu. Inshallah numartinu asirraa gadi buunee wanni ani nama 2,500tti andaamadhoo jiraate waan biraatu sagaleen godhattaniimi. Waan biraatu bar sagalee waan biraatu justice for our mom jettaniitiniini viidiyoo dalagaa marti keessanuu afaan kamiin afaan oromoo afaan amaariffaa afaan dandeettan hundaan dalagaa warri immoo dubbiin akkas jettanii viidiyoo dalaydan faallaa dubbii tanaa jechuudha. Yoo rabbiin mana keessanitti illee haa galchuun jedhuanii osoo garuu nama waan kana fidee dhufee laaltan nama ajandaa fedhu miitiin ajandaa fillee miti waan kana. Isinii galee soo kanaaf isin martuu namni 2,700 as biratti amaanaan isinin jennu viidiyoo 2-3 of jala barreessa akka yeroo qananii wanni feeban obboleettiin teenna duute san irratti viidiyoo dalagame san caalatti irratti viidiyoo dalagaa. Namni haadha ajjeese ajjeefamu. Mucaan godina Arsii Nageellee keessa haadha ofii ajjeese san awwalallee yaalii ajjechaa irratti deemsisee jira waan ta'eef nu haa ajjeefamu. Nuti kan yoo mucaan sun hin ajjeefamin namni biraallee haadha dhaadataa jira. Kan mirga keenya sarbe dhiira biyya keessaa osoo hin ta'in seera biyya keenyaati. Jedhaatii viidiyoo dalagaa. Miknyaatuun
seerri biyya keenyaa nama nu ajjeese irratti ajjechaa hin murteessisiisa. Namoota nama ajjeesan irratti haala isaan ajjechaa san itti raawwatame laalameetiniin murtiin ajjechaa akka irratti fudhatamu hin jira. Seera Itoophiyaa keessa hin jira. So kanaan ala irratti wanni nama laalessu nama nyaata namaa fiduu mana namaa dhaqe haadha ofii as fuudhanii ajjeesanii harkaa luka irraa ciraniitiin manatti balbala itti cufanii gadi deemurra murtii ajjechaa wanni ajjeechisiisu hin jiru kabiraa. Awwala yaalii ajjechaa irratti godheera waan ta'eef jechuudha. Dhiirota biraatiifis wanni kun barnoota gaafate gaafa mucaan sun kil godhamee jechuudha. Yoo mucaan sun hin ajjeefamin amma booda hawwata ilma dhiiraatiin ajjeefamtu kakaraa godhe seera jechuudha. Yookiin immoo mana murtii aanaa godina saniiti warri karaa godhe jenneetiin hin fudhanna nuti. Yoo achirratti murtaa'uu hin dandeenye haga godinaatti hanga federaalaatti deema dubbiin kun. Warriin dhimma kana harka qabatanii jirtan yoo achitti murtiin ajjechaa kan murteeffamne taate yigbaanyii gaafadhaa gara oliitti ni ergaddaa. Gara Finfinnee federaalaa isin fiddan taanaan anillee ni jira namni biraallee ni jira.